Filipiiniin na rakkisan jedhee yeroo iddoon badde sana Filipiiniin waggaa 18 hojjette mana sana keessa jirti. Waggaa 18. Achumatti dulloomtee jechuudha. Achumatti sukkaar bashitaan giffiitiin dhukkubni madaamii qabu beektu miti. Dhukkubni madaamii qabu guutuunsaa mucaan sun qabdi. Waggaa 18 manicha keessa teesse jechuudha. Sukkaar bashitaa qabdi, giffiitii qabdi. Baqa yoo xinnaate isheen ganama kaateerri barraa qoricha 9 liqimsiti. 9 liqimsiti qoricha. Ani hin beeku waan isheen taateef achi dulloomtee achuma keessa jirti. Namicha wajjin waliin galan. Isheef namichi waliin galan. Isheef madaamiin garuu baay'ee wajjin ashqaabbatu. Achi anaa nyaataan nageessanii ani immoo nyaata beekan eenyuun beekan. Si jamma rakkoon kan gooti malee kan saarii miti bara. Anuma rakkoo qaba. Duruma isaa gaafa Itoophiyaa dhaqu hin dandeessaa nyaata hojjechuu jettee naa dawwaltee nama madaamiin kuni eeyyee madaam nan danda'a 100% ittiin jedhaniin ishee rakkoon qabattee viizaa dhooftee naa fidda. Gaafa isheen viizaa dhooftee naa fiddu gammachuudha kaan silamayyuu biyyuma arabaa dhaquudhaaf ana laama qaba malee nyaata hojjechuu dhiisan qaaquu xabbasuun beekon qaaquu biyya arabaa keessaa akkamitti akka xabbasanii madaamitti geessan hin beeku garuu afaanan beeka malee nyaata hojjedheen beekon sidaatii garuu handeenyaadha. Kazaan ani kan keetii akkasumaan naqee gaafa naqu nama meeqa ta'u jiru naannoo nama 12 ta'u abbaa manaa fi haadha manaa bichaan iyyuu mana sana keessaa nama 3 ta'anii laatu nama 3 abbaa manaa fi haadha manaa ilmi irra keessa jira fuudhee tokko jala jirti abbaa manaa fi haadha manaan kan madaamii keenyaa jiru asii achi ani nyaata isaan hojjetan naaf hin galu nyaata isaan hojjetan hamma tokko Filipiinitti na gargaarteetti. Garuu suuta madaamiin akkan hin beekne yeroo irratti naqaa dhuftu Filipiinii sana kushinaadhaa baafte. Filipiinii kushinaadhaa baafte anaaf madaamiin bicha walitti dabar nyaata kan hojjedhu naan jedhu an nyaaticha hojjedhu hin beeku akka Itoophiyaatti makorooniidha. Makoroonii Itoophiyaa beektumti makoroonii hojjedhu naan jedhaniinna makoroonii Itoophiyaa hojjedhee lafa kaa'e salaaxaa kana beekeen kattafu yoon kattafeeyyummoo waan 99 itti naqa. Achumaraan ashaboonsaa miilaan ol ka'ee qammasee nyaadhee ilaaluu hin danda'u. Isa booddee jaalala hojjedhu 0 ta'e jechuudha. Achumarraan isheen keewoo mucaan ishee xinnoo immoo waggaa 8 immoo mana keessa jirti kan oduu fiddeen itti himtu. Haadhi koo fi abbaan koo biyyatti si gashuufidha. Ani garuu haraamadha kaleessa biyyarraa dhufteetii biirootti geessaan jedheenii naan jette. Natti himte dhufte. Natti himte abbaan koo fi haadhi koo akkasirratti mari'achaa jiru. Ati garuu miskiinadha. Ani si jaalladheera naan jette mucattiin jechuudha. Ani immoo nama wajjin haasa'u. Hamma manicha keessatti hin barreetti nama wajjin hanan kolfu akka kanan kolfu madaamota wajjin hamman keessa baree ji'a 5 ji'a 6 booddee walitti sissiiqu jammarutti malee siriyeesidha waan barbaadan jedhan okay madaam inni minxattidha deebillaadhuuf kana mucaan na jaallatte tana. Ani immoo abbaa manaa qabadheen itti hime yeroo sana immoo kan akka koo janajjanu biyya lafaa kanarra hin jiru Ameerikaadha nan janajjana Jarmanii nan janajjana Faransaayii nan jana biyya Arabaa amma yaadamu ijooti biyya Arabaa maalan godhaan. Ammalan godha isa biyya Arabaa keessa jiru isa biyya Awurooppaa keessa jiru hin jedhan dhukkeerraa kaasa silkiin koo raftiin qabuyyuu abbaa manaa qabaa jedheen madaamitti achi